Maqaan kiyya Urjaalii Usmaan Barattuu Bright Kids Academy kan inni amma isaaf dhiyeessee marqi nyaata aadaa Oromoo Arsiitti daran beekamuudha. Marqii kan godhamu garbuu fi dhangaalee biroo irraa yoo ta'u yeroo keessummaan kabajaa dhufee yeroo ayyaanaa yeroo cidhaa fi yeroo akkanaa qophaa'a. Maqaan kiyya Tasliim Gosaa jedhama. Mana barumsaa Academy Bright Kids irraa dhufee kutaa 5ffaa afaan Oromoo baradha. Kan amma isin qopheessu qamashaa nyaata aadaa Arsii daran beekamuudha. Kan irraa dalagamu qamadiidha. Innis yeroo ayyaana, yeroo keessuma kabajaa fi yeroo cidhaa garagaraa ni qophaa'a. Maqaan koo Hadaa Muhammad jedhama. Mana barnootaa Bright Kids Academy kutaa 5ffaa irraa dhufee kan isin dhiyeessu nyaata aadaa Harargeeti. Hulbata jedhama. Innilleen kan daakuu abishiirraa hojjetamuudha. Abishiin kun gosa lama hojjetamuu danda'a. Kan dhugaatii fi kan nyaataati. Anka isin qabadhee dhufee kan nyaataati. Waan dhaggeeffataniif galatooma. Ajaa'iba! Nam fuunfadhamee dura maal akka ta'es immoo fuunfadheetiin itti himaa sirriidha moo sirrii miti natti himti. Laaffisoodha isa? Laaffisoo ta'ee laaffisoon ka biraati. Kun garuu hulbata. Hulbata abishirraa hojjetama. Hamilee kennaafi. Egaa hulbata hangam beekutti abishirraa qophaa'a mitire. Abishiin kunis gosa meeqa qabaa? Gosa 2 qabaa. Kan dhuganii fi kan nyaatan kan akkuma barbarreen qophaa'utti mi'eessituun adda addaa keessa galee akkasitti qophaa'a. Yeroo baay'ee eessatti beekama? Harargee keessatti beekama. Nan dandamaaree booda. Ayyee baay'ee gaariidha. Si bira gahee mee hiikime banime habanamu miti? Ajaa'iba! Argitanii ijoollee. Meetumti natti hime. Qamashaa jedhama. Qamashaa. Eessatti beekama? Arsii keessatti. Arsii keessatti beekama. Qamadiirraayis garbuurraayis tolchuun ni danda'ama. Miti? Yeroo cidhaa, yeroo gammachuu adda addaa qaban, soomana keessas yeroo baay'ee mitiire? Achirrattis akkasumaanis immoo namni dharraasaa qabu ni qopheeffatamu hin qopheeffatu? Ni qopheeffata. Egaa ijoollee kun qophii addaa kabaja ayyaana Idil Adhaa yookaan immoo Arafaa sababeeffachuudhaan qophii isiniif qopheessineedha. Ijoolleen tun immoo barattoota mana barumsaa Bright Kids Academy irraa dhufanii egaa nyaata aadaa qopheessaniitiin nuuf fidanii jiranii. Bareedduuti. Si bira geenneme maaltu jira moo si bira? Yeroo baay'ee marqii yoom qophaa'ame? Yeroo keessummaan kabajaa dhuftu yeroo ayyaanaa yeroo jiloota yeroo cidhaa. Yeroo cidhaa namni dharraa qabu sinuma marqata. Yeroo dubartiin deessoo. Baay'ee gaariidha. Egaa ijoollee tana nuuf galateeffadha. Egaa isinis guyyaa ayyaanaa yoomiyyuu mooyyuu nyaata akkanaa qopheeffattanii maatiin keessan isinii qopheessanii nyaachuu ni dandeettu. Hamileedhaan nu simadhaa.